Itoophiyaan karoora annisaa niikuleeraa humna ibsaa maddisiisuudhaaf qabdu wal simsiisuudhaan bu'uura dambii fi seera idil addunyaa cimsaati jirti. Itti aanaan ministeera muummee Somaaliyaadha eegaa Naayiroobii irraa deebifaman booda paaspoortii Keeniyaaf irraa galchuun dhaga'ame. Yuukireen haleessa mana kuusaa Raashiyaa 3 haleeluudhaan namoota 5 ajjeesuunis ibsameeti jira. jalqaba irratti ka hordofaa turtanii jooduuti daawwattoota keenya bakka jirtan maratti nageenya isinaa ga'u miidiyaa keessan waliif TV irraa oduu saatii kanaa ka isinimaa jiru an uudii muusaatii kallattumaan garaa bal'ina oduuttiin dabala. Itoophiyaan karoora annisaa niikuleeraa humna ibsaa maddisiisuudhaaf qabdu wal simsiisuudhaan bu'uura dambii fi seera idil addunyaa cimsaati jirti. Itoophiyaan karoora annisaa niikuleeraa humna ibsaa maddisiisuudhaaf qabdu wal simsiisuudhaan bu'uura dambii fi seera idil addunyaa cimsaa akka jirtu abbaan taayitaa teekinooloojii Itoophiyaa beeksiseeti jira. Abbaan taayitaa teekinooloojii Itoophiyaadhaa wixinee dambii iddoowwan niikuleeraa irratti dhaabbilee mootummaa waldaalee ogummaatii fi qooda fudhattoota birootii wajjin marii geggeesseeti jira. Itoophiyaan annisaa niikuleeraa kaayyoo nagaatii fi madda humna ibsaatiif fayyadamuudhaaf akkaataa isii dandeessuu irratti ejensii inerjii atoomika idil addunyaatiif erga ifatti beeksifte asitti sirna dambii cimsuutiif hojiin bal'aan hojjetamaa jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Adeemsa kana keessatti ijaarsi dandeettii humna namaa bu'uuraalee seeraatii fi dambiiwwan qopheessuu buufata filachuudhaaf sirna inspeekshiniitii fi raawwachiisummaa akkaataa ulaagaa idil addunyaatiin qophaa'aa jiraachuun isaa himameeti jira. Wixineen dambiidhaa kun ulaagaalee dhaabbilee niikuleeraa bakka itti hundeessan eegumsa nageenya naannoo akkasumas eegumsa nageenya hawaasaa ittisa balaa uumamaatii fi namtolchee dabalatee deebii hatattamaa kan hammate ta'uun isaa ibsameeti jira. Abbaan taayitichaa koomishiniin to'annoo niikuleeraa Ameerikaadhaa dhaabbata to'annoo Raashiyaadhaatii fi michoota idil addunyaa birootii wajjin ijaarsa dandeettii fi tumsaa ogummaa geggeessaa jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Marii kanarratti galteewwan qooda fudhattoota irraa walitti qabaman wixinee dambii kana fooyyeessuudhaaf fi raggaasisuudhaaf bu'uura ta'uun kan tajaajilu ta'uu isaa ibsameeti jira. Hulaan galaanaa misooma hunda galeessa Itoophiyaatiif haalaan murteessaadha jedhame. Karri galaanaa misooma dinagdee fi hawaasummaa akkasumas ammoo misooma waliigala Itoophiyaatiif akkaan murteessaa ta'uun isaa ibsameeti jira. Gabaa idil addunyaa bahuudhaa fi nageenya dinagdee eegsisuudhaaf karra galaanaa argachuun Itoophiyaadhaaf dhimma birmadummaati jedhameeti jira. Itoophiyaan qabeenya bishaanii fi fedhii karra galaana tarsiimoo ta'e irratti dhimma mariin jijjiiramuu hin qabne sarara diimaa biyyoolessaa ejjennoo jiru qabattee deemaati jirti. Seenaan Itoophiyaan ittiin ulaa galaanaa dhabde madaala seeraan ilaalamuu ka qabu ta'uu isitti ka'amantu Itoophiyaan muuxannoo fi qajeeltoo addunyaarra jiruun dogongora seenaa fi shira siyaasaatiin Itoophiyaan ulaa galaana isiidhaa diinota isiidhaatiin dhabuun isii ni beekama. Ka'umsa seenaan Itoophiyaan qabdu yoo kalaallu taate ragaalee ulaa galaanaatti fayyadamaa turuu ishiidhaa kan ibsan yeroo ta'u dhimmi ulaa galaanaa dhimma mootummaa biyya bulchuu qofa osoo hin taane ajandaa biyyoolessaa ta'uudhaan ilaalamuu akka qabu akkasumas ammoo paartiileen siyaasaa garaagarummaa tokko malee ajandaa waloo godhachuudhaan irratti mari'achuu akka qaban ibsameeti jira. Galaanni bara dur madda qaroominaa fi badhaadhinaa ture kun har'as taanaan guddina dinagdee Itoophiyaadhaatiif dhibba uumtummaa naannawa keessatti Itoophiyaan qabdu akka dabalu godhuudhaafis akkaan murteessaadha jedhameeti jira. Akka seenaan ragaa ba'utti nageenyi fi misoomni Itoophiyaadhaa yeroo mara nageenyaa fi tasgabbii galaana diimaatii wajjin walitti hidhata ka qabu waggaa ta'u buufanni asab waggoota hedduudhaaf ulaa dinagdee fi tarsiimoo Itoophiyaa ta'uudhaan tajaajilaa tureeti jira. Bara mootummaa Haayile Sillaaseetii fi dargii buufata asab irratti hojiiwwan investimentii gurguddaan hojjetamanii ka turan waggaa ta'u buufanni boba'aa dhimbiibu ijaaramee jira. Daandiin konkolaataa fe'umsaa buufaticha irraa hanga magaalaa Finfinnee fidutti diriiree ka jiru waggaa ta'u gama biraatiinis ammoo humni galaanaa cimaa fi dhaabbileen dooniiwwanii asab irratti hundeeffamanii turaniiti jiru. Buufatichi ulaa seensaa fi ba'umsa Itoophiyaa isa ijoo ta'uudhaan tajaajilaa ka ture waggaa ta'u wayitasan waggoota muraasa Eertiraan bilisummaa isii ifatti labsachuudhaan duraa fi booda asab Itoophiyaadhaaf buufata walabaa ta'ee akka tajaajiluuf waliigalteen godhamaa ture. Itoophiyaanis ammoo qaraxa malee buufatichatti fayyadamaa ka turte yeroo ta'u shirri dhokataan Itoophiyaa buufata irraa dhiibuudhaan ulaa galaanaa dhabsiisuuf ta'us
ajandaan biraa asbee biyyoota lameen jidduutti daldala kotorbaandii babal'isu maallaqa Eertiraa naaf qabeessisuu fi bittaa fi gurgurtaa doolaaraa birriidhaan dhimmoota jedhan irratti wal dhabbeen uumamuudhaan muddamni naannichatti hammaatee ture waggaa ta'u muddamni dhokataan biyyoota lamaan jidduu ture caamsaa bara 1990 gara waraana daangatti jijjiiramuudhaan taateen kun ammoo boqonnaadhuma seenaa Itoophiyaa buufata asabirraa dhiibuu ta'uudhaan katabamee turuun isaanii yaadatama. Ajandaan gareewwan tarsimoo irratti dhiyaataa turan xumurameeti jira. Yaadonni ajandaa gareewwan xixiqqoo miseensa 10 qabaniin ijaaraman 400 fi gareewwan miseensa 50 qabaniin ijaaraman ammoo 80 irraa walitti qabaman gareewwan gabaasa qopheessan miseensota 25 qabaniin ijaaraman 16 keessatti qindaa'anii fi gareewwan tarsimoo miseensota 250 qabaniin ijaaraman 15f dhiyaachuun ni beekama. Gareewwan tarsimoo miseensa 250 qabanis gabaasa qindaa'e san eega dhageeffatan booda dhimmoota yaadatamne yookaan ammoo ka'anii bal'inaan irratti mari'atamin adda baasuudhaan gabaasichi akka fooyya'uu fi akka guutamuuf yaada isaanii kennaniiti jiru. Waltajjii marii biyyoolessaa kanarrattis gareen ogeeyyii paanaal ekspertiin gareewwan ajandaa miseensaa 500 qabaniin ijaaraman 8f adeemsa marii guyyoota dabran keessatti yaadrimeewwan ka'anii turan waggaa ta'u dhimmoota iftoomina hin qabnee fi yaadota gar tokkotti jallatan irratti ibsaa saayinsawaa fi bal'aa kennuudhaan gabaasonni mariin daran akka cimanii fi akka gabbatan yaadota deeggaran dhiyeessaniiti jiru. Gareewwan gabaasa qopheessan miseensa 25 qaban kaleessa waaree booda irraa eegale haga guyyaa har'aan tanaatitti ibsa saayinsawaadhaa fi ibsa bal'aa dhiyeessuudhaan hordofaa turan yeroo ta'u yaadota duraan qindeessan irra deebi'anii fooyyeessuu fi dagaagsaa turaniiti jiru. Gabaasni fooyyee fi dagaage kun ammoo har'a waaree booda sagantaa marii keessatti gareewwan tarsimoo miseensa 250 qabaniin ijaaraman 16 dhiyaatee irratti mari'atama jaameeti eeggama. Mariin biyyoolessa Itoophiyaa furmaata waloon fida jaame adoolessa gaafa 8 bara 2018 Finfinnee galma intarnaashinaala Addisitti jalqabuun isaa ni yaadatama. Oomishni buna Itoophiyaa waggoota 5 dabran keessatti guddina agarsiisee jira jaame. Oomishni buna Itoophiyaa waggoota 5 dabran keessatti dachaa 3 guddina agarsiisee jiraachuu isaa abbaan taayitaa bunaa fi shaayii Itoophiyaa beeksiseeti jira. Daarektarri olaanaan abbaa taayitichaa Dr. Addunyaa Dabalaadhaa akka ibsanitti guddinni oomishaa fi oomishtummaa bunaa irratti galmeeffameef sagantaan ishaaraa magariisaa shoora olaanaa taphateeti jira. Waggoota 5 dura oomishni bunaa waggaatti meetirik toonii 550 akka turee fi ammaan tana ammoo oomishni bunaa meetirik toonii miiliyoona 1.5 ol guddachuun isaatis ifoomeeti jira. Bunni Itoophiyaa amala isaatiin jijjiirama qilleensaatiif kan saaxilamu ta'uu isaa kan ibsan Dr. Addunyaan biqiltuuwwan ashaaraa magariisaatiin dhaabaman ammoo haala qilleensa bunaatiif mijataa ta'e uumuun isaatis ammoo ibsaniiti jiru. Biqiltuuwwan bunaa waggoota 3 fi 4 dura dhaabaman har'a oomisha kennuu jalqabuudhas ka'eera. Abbaan taayitaa shaayii fi buna Itoophiyaadha. Humni haaraan kun sadarkaa qulqullina fooyya'aa kan qabu ta'uu isaatis ibseeti jira. Waggoota dhufan keessatti haalli qilleensaa jiru bunaaf mijataa akka hin taane qorannoodhaan kan agarsiifame ta'us garuu Itoophiyaan sagantaa ashaaraa magariisaatiin naannoo bunaaf mijataa ta'e uumuudhaaf hojjechaa jiraachuu ibsiteeti jirti. Gama biraatiin bara kana qofa keessa gurgurtaa buna alaatirraa argameen galiin sharafa alaa doolaara biiliyoona 3 ol akka argamuu danda'u sagantaan ashaaraa magariisaa gumaacha olaanaa gumaachuu isaa itti aanaan daarektara olaanaa abbaa taayitaa obbo Shaafii Umar eeraniiti jiru. Biqiltuuwwan biiliyoonaan lakkaa'aman sagantaa ashaaraa magariisaatiin waggaa waggaadhaan dhaabaman ammoo qabeenya uumamaa eeguudhaan uwwisa bosonaa akka dabalu gargaareeti jira jaameeti jira. Itti aanaan muummee ministeera Somaaliyaa eega Naayiroobii irraa ifirra deebifaman booda paaspoortii Keeniyaa deebisuun isaanii dhaga'ameeti jira. Itti aanaan muummee ministeera Somaaliyaadhaa Jibriil Abdirashiid Haaji sababa sanadoota kanaan wal qabateen Naayiroobii irraa ari'amuudhaan torbaanota muraasaan dura eega qaanyaanii deebifaman booda paaspoortii fi waraqaa dhaloota Keeniyaa taqaban imbaasii Keeniyaa kan Moqaadishoo jirutti deebisuun isaanii gabaafameeti jira.
Jibriil haalli galmeewwan ragaa dabarsanii kennuu kun fedha isaaniitiin kan raawwatamee fi amanamummaa fi kutannoo isaan Somaaliyaadhaaf qaban agarsiisuudhaaf kan raawwatame jedhameetti jira. Paaspoortiin Keeniyaa galchan seeraan kan argatanii fi seera Keeniyaadhaatiin kan itti fayyadamaa turan ta'uu isaa kan ibsan itti aanaan muummee ministeera Somaaliyaadha. Murteen isaanii kun ammoo gaafii fi falmii aangoota Keeniyaa wajjin taasifame booda kan dhufe akka hin taanes jala sararanii ibsaniiti jiru. Tarkaanfiin kun kan dhufe eegadhuma waxabajjii keessa buufata xayyaara idil addunyaa Joomoo Keeniyaataa irraa ari'aman booda jedhamuudhaan ammoo shakkamee ka jiru waggaa ta'u qondaalonni Keeniyaa Jibriil paaspoortii Keeniyaa haala malaammaltummaatiin argate jechuudhaan qeeqaa turuu fi shakkaa turuun isaanii ni yaadatama. Oduu biyya alaatii fi oduu xumuraatiin Yukureen kaleessa mankuusaa Raashiyaa 3 haleeluudhaan nama 5 ajjeesuun isii dhaga'ameeti jira. Yukureen guyyaa kaleessa mankuusaa Raashiyaadhaa 3 haleeluudhaan namoota 5 ajjeesuun isii aangoonni biyyattiidhaa beeksisaniiti jiru. Haleellaan Yukureen mana kuusaa irratti geggeessite kunis ammoo halkan dirooniidhaan raawwatame yogguu ta'u suuqiin daldala onlaayinii akkasumas ammoo mankuusaa meeshaalee waraana Raashiyaadhaa garagaraa haleelamanii turuu isaanii gabaasni Reuters qabatee bee addeesseeti jira. Yukureen haleellaawwan kanneen qaama waraanaa mana tokko tokkoon maatii Raashiyaa seensisuu kaayyeeffachuudhaan haleellaa ka jirtu ta'uun isii dhaga'ameeti jira. Mankuusaa Seent Petersburg cinaatti argamu irratti haleellaa raawwatameen balaan hamaan dhaqqabee ka jiru yeroo ta'u balaan lubbuu namaatirra ga'e garuu akkan turres ifoomeeti jira. Kaaba lixa Mooskoo kutaa bulchiinsa Jiver keessattis akkasuma suuqii uffataa irratti haleellaa dirooniidhaan raawwatameen bulchaan naannichaa Naataalii Koroloniyoov ibsanii ka jiran waggaa ta'u haleellaa kanaan ammoo namni miidhames akkan turre ibsaniiti jiru. Kutaa bulchiinsa Mooskoodhaa kan ummanni miiliyoona 22 keessa jiraatu keessatti haleellaa magaalaa Chekhov raawwatameen mana kuusaa tokko haleeluudhaan namoota 5 ajjeesuu isaa ammoo bulchaan kutaa Mooskoo Andree Voroboyov ibsaniiti jiru. Namoonni 10 kan dabalata ammoo madaa'uun isaaniitis gamasirraa ifoomeetti jira. Kiev haleellaawwan itti fufeen hojiiwwan suuqii daldala onlaayiniidhaa tawarra Mooskoodhaa balaa jala galchuun ibsamee ka jiru waggaa ta'u hojii gaggeessaan kaampaanii daldala onlaayinaa kataan Taatiyaanaa Kim gocha Yukureen kana gocha shororkeessummaa jechuudhaan balaaleeffataniiti jiru. Walwaraansi Mooskoodhaa fi Kiev jidduutti deemaa ture. Waggoota lakkoofsee ka jiru waggaa ta'u yaaliin araaraa Raashiyaa fi Yukureen walitti deebi'anii araarsuudhaaf pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraampiin taasifamaa ture haga ammaan tanaatitti osoo milkaa'in lafarra harkifachaatuma jira. Egaan daawwattoota keenya miidiyaa keessan Waliif TV irraa oduu isin biraan gaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Sagantaa fi qophiilee Waliif TV kaafanitti dhufanii yeroo gaarii qabaadhaa. Fayyadaa nagaan naa tura.